كاجيسن مو نام بيك اباجي سي اجيسن مو نام بيك حاجين اكستي وان لبيكي نيا كيسا باو موتي اجالون كان دو اف اورومو اولجيدي متاكي اولجيدي كبدو ديمي جيديت ملي حاتي سوبي ملي ملشي سيميت ريتشرت غوبي في فيني كيسا اجالو جلقبي اجي كو سني موتي ما اجي كو سني موتي يا دنو كيتيف جيتشا اجالو شمسي في جاكيتي فكو فاتي ديمي تيشرتي دان وكا باو كاونتي دان ماغالو سنون دبا فاتي نماكني اجالو اجالو نكو غوتو نيس في لاجي دمو غرا لافيسس واقني غوما مچا كو تي كباسو درغغيس سدابتو سمنا سدابتو ندبتو واقنا فاكدتو وان برا وان تنجدو نجرو اننا نمن ركته اننا نمن واتاي توكوتاي نماف برتا ايبوا برتا ايبوا يوكباتي كي سيباسك وفتسالو في الرباسي لما تكن الدماء جالون نما جالتا ألفنا نما كنا جالنا نما كبا نما جالتا نما نسموه كان متسا جالتا Yeah, I'm a little bit of a man.
keetan geerara geessa yeroo geerarsaa maafa yeroo dabarsaa siinaa saba koon ibsaa na keessa marmee jira ergaa na jee hundeessaa iji baatan dubbaddaa hin dhoksu haqa jiru jaallee koo abdii sabaa maal sii godhu yaatiru kan sangaan kiyya qottee baqaqse bajjii cimaa hin dhoksu maafan dhoksaa dhugaa jirtuun siif himaa ribuu kootu hollattaa lafee koo warru kuttaa yoo naqa dhoksee deeme seenaa nuun nagaafattaa maal jennaree mi'aacee maal jennaree goota koo jireenya addunyaa kanaa jireenya ishee wal keessaa yoomuu sinirraanfannu bara baraan jiraatta marrimmaan keenya keessa Haceeko sanyii mootii yaadannoo keetiif jecha mijirii kee ni gumnaa yaadannoo bara bara magaaltitti hambootti maal kana qofaa miti hojii ati hojjette sirriitti madaalleerra sirriitti tilmaamneerra maqaa gootichaa malu jeneraal artist Haacaaluu Hundeessaa jennee moggaamneerra. Asii karaa amboo kana Kullubbiin loon sadii bite Anillee bitaa deengale Atilma tokko hidhattu Atilma lamaa solattu Kullichoo jarsa dii bite Anillee baqa deengale Yaada buubaa Buubaan koo galee jettu Yoo bulee si gaafate Silga hootee dhumte jettu Yaroo saa chiichi Reebukee kalaani Ilkaanan caccabsee bita Ati shii bukkee darraati Ilkaanan gangashee bita Yaroo saa chiichi Warri malkaa adii kana Warri malkaa dhagaa kana Hundumtuu keenya jiranii Yoo turaaf galaalchaa malee Gararraa maddii goobitte Gajallaan sarbaa goobitte Maasabdee natti dhammatte Yoo cumaaf galaalchaa malee Chi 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 ch
Hacaluun bakkana naannoo kanatti dhalate walumaan guddanne. Egaa obboleessi keenya lubbuusaa Rabbi jannataa qananiisu yaadannoo isaaf qopheessine miijirii Hacaaluu jenne. Egaa kana caala egaa seenaa hojjetee darbeera. Goonni seenaan hojjeta. Seenaan rirmii nyaatu jedheeraannu. Kanaaf waan obboleessa keenya kana waggaa waggaadhaan waan kana guddisaa akkuma hawwata turizimii ta'u kana caala hojjenna jenna. Hacaaluun ennaa lubbuun jiru egaa namoota baay'ee gargaara. Waliin taaneetuma ennaa ayyaana dhufnu akka carraa ta'e dabtaraa fi uffata naannoo kanatti ijoolleedhaaf hirree turre. Aniifinni walitti buufne ijoollee irraa fuune namni hin baay'ate. Fedhiin amma kana yoo jiraate naan jedhe akka bara dhuftu irratti sirriitti irratti dhiyeeffanne dursineetti qopheessineet haysusuudhaan finnee uffata raabsina naan jedhee ture. Akka tasaa ta'e waxabajjii irratti boqote irreecha irratti goobee Finfinnee keessaa Hacaaluu jalqabe nufaana waliin taaneet maallaqa sana sassaabneet ijoolleetti gargaarre. Waan inni jalqabe sana itti fufsiirra gara fuulduraafis nuti seegaa kanuma kaayyoon keenya. Ibsaan Hacaaluu yookaan daamootiin Hacaaluu waggaa waggaadhaan kabajamu kun barana waggaa sadaffaadha.
barreen gaddaa irra barachaa nurra barana baay'ee barreen gaddaa kaannaa nama 178 irratti hirmaatee baran ammoo nama 1,500 ol ga'ee jira. Gubaan isa akkuma laaltan baay'ee bareeda. Egaa Haacaaluun guyyaa guyyaadha sakandii sakandiidhaan yeroo hunda sammuu keenya jira. Haacaaluu kan oggaa eegnee yaadannoo miti. Haacaaluun oduu guyyaa guyyaadhaan yaadannoon akkanaa godhamee fi itti xinnaata malee ittiin baay'atu dhugaa dubbachuudhaaf jechaadha. Haacaaluun shamisii fi jaakkeettii uffatee deeme tiishartiidhaan yookaan paakaawuntiidhaan nama galu san hunda baafatee namaa kennee jechaadha. Akkasuma immoo Haacaaluu waa hedduudhaan kaasuu dandeenya. Oromoo fi Adwaa kan walitti deebise. Oromoo fi Adwaa walitti xaraarse. Oggaa meeqa kan dagatame kan walitti fide Oromoo fi Adwaa wal barsiise isa. Haacaaluun dhugaa dubbachuudhaaf oduu akka cimina isaatii oduu akka gootummaa isaatiin karaa kanaan miti kan inni lubbuun isaa dabru. Haa ta'u immoo akka rabbitti namaa qabee nuti warri jirru hiriyoota jennee ushannee taa'u oduu hin ta'in kaayyoo saasan kaayyoo inni yaadisan galmaan ga'u itti fufsiisuu maatii cinaa dhaabbachuu ijoollee isaa cinaa dhaabbachuu. Haacaaluun akkuma gootonnee sibiilaa jedhamu gara laafessas Haacaaluu wanneen irratti loluu yookaan xiqqeeffatu yoo tuqame qofaa hankanaan achi rakkataa biraan darbu. Garraamidha baay'ee gara laafessaa yeroo hunda nageenya uummata isaa barbaada. Uummanni sooromee ofiisaatiif jireenya qananii guddaa tokko jiraachuu irra uummata wajjin rakkatee jiraachuudha. Kaayyoon isaa walumaa galatti yeroo hunda kan jiraatu hanga lubbuu isaa darbutti Haacaaluun uummataaf jiraatee darbee egaa qabsaaniin kufaa qabsoon itti fufaa Haacaaluun hunduune jira. Kan du'e Haacaaluu ajjeese maqaan isaa Boollaa Olii nutis hiriyoottan isaa immoo amma dandeenyetti kaayyoonni wareegameef kana bakka waan maqaa Haacaaluu dhaatu hundatti argamne kaayyoo isaa galmaan geessisuuf uummanni Oromoo wal taatanii kaayyoo fi wanta inni du'eef kana galmaan akka geenyu. Haceen akkasitti waan laphee keenya keessaa bahu muti. Dhaloota firree ergaa tanu dabarsinu wayiin dhaloota firree wantoota nuti lafa keenyee bira dabarru wantoota akkanaa kana faawundeeshinii illee kanuma akkuma agartan san wantoota hedduutu godhamaa jira. Hiriyoonni isaatis namoota cimoodha kan jiru itti fufa.